Obboleettii koo ajjeesee abbaa manaa ishee irraa fudhe. Seenaa obboleettii keenya takka seenaa baay'ee garaa nama nyaatuu fi nama gaddisiisu takka har'allee isiniif qooda. Obboleettiin koo umurii ishee waggaa 17 heerumte. Haadha ilmaan lamaa ergi taatee gara biyya Arabaas deemte. Akka carraa ta'e manni ishee gahee mana ajaa'ibaa nama jechisiisu. Manni sun mana gaariidha jechuu kiyya. Haadhaa fi abbaa ishee maatii ishee caalaa jarri ishee jaalatani. Nutis baay'ee ishee dinqisiifachaa turre. Yeroo gabaabaa keessatti mana baadiyaa waan jirruu fi baadiyuma sana keessatti mana ajaa'ibaa qarshii abbaa manaa isheetti ergitee ijaarratte. Yeroo muraasa keessattis magaala irrattis lafa bittee mana irratti ijaarte. Obboleettiin kiyya mucaa xiqqoo kan dhiistee deemte kan lammaffaa mucaa durbaa ture. Harmeen kiyyas baay'ee dubartii cimtuu waan taateef mana obboleettii koo akkan taa'ee ijoollee sana guddisuu natti himte. Anis yeroo muraasa haga ta'e wayii isaan bira taa'ee mucayyoon sunis ijoolleen halkaniif guyyaa waan boosseef harmeen kiyya koottu achi ijoollee fidii anatu guddisa jechuun mana sanaa na baaste. Dhugaa dubbachuu fi abbaan manaa ishee qarshii isheen ergitu buna shinii tokko itti hin dhugu yoo isiniin jedhee hin kijibdi jechuu dandeessani. Nama ajaa'ibaati. Nama birrii takkaa birrii lama gochuu danda'u. Birrii 3 birrii 5 gochuu danda'u. Kana jechuun kiyyaa baasii tokkollee hin baasu. Isheenis akkanuma nama jireenya isheetti bu'ee bahu ture. Baay'ee nama hinaafsisu. Dhugaa dubbachuuf ani obboleettii ishee ta'ee baay'ee itti hinaafa. Isheen hangafa kiyyaa osoo taatee jirtu baay'ee ijoollee keenya keessaa maatiin kiyyallee baay'ee ishee jaalatu. Ani isheerratti aladha. Dura ishee nama 3 jira. Haa ta'u malee hamma kana keessaa maatiin keenya durumaaniyyuu ishee jaalatu. Akka carraa ta'ee biyya Arabaa deemtes jaalala akkanaa argattee miire anaan baay'ee na dinqisiisa. Dhugaa dubbachuu fi namni biyyatti rabbiin eebbise biyya namaattillee hinuma eebbisa. Osuma kanaan jirru abbaan manaa ishee mana magaalaa fi baadiyaa ergi sirriitti ijaaree booda kottu amma si yaadee jira jechuun ishee waame. Isheenis jecha abbaa manaa kiyyaa hin didu jettee yeroo gabaabaa keessatti wanti hundaa waan guutee fi gara biyyaa uftee ulfooftee ulfa ji'a 5 yookaas baatii 5 osoo taate jirtu baay'ee dhukkubsatte. Dhukkubnis daraan isheetti yeroo jabaatu maatiin kiyyas aqii obboleettii kee bira taa'ii waldhaanii naan jedhani. Anis ishee bira taa'ee waldhaanuu eegale. Osuma kanaan jiru nyaata ani hojjedhu abbaa manaa ishee akka ijoolleetti afaan ishee ka'a. Akka ani ishee bira gahu naaf hin eeyyamu. Ani nyaatuma hojjedha malee akka ani ishee bira gahee nyaachisu guyyaa tokkollee naan eeyyamu. Shaahii, buna, dhugaatii adda addaa isatu dhobaasa. Jechuun ofii ishee dhuguu dadhabdee osoo hin taane hin koorsisaa jechuu kiyya. Nyaatuma mataa isaa akka ijoolleetti afaan kaha. Ani yeroo kana baay'ee aaruu fi baay'ee hinaafuu eegale. Ani dhugaa dubbachuuf yeroo sana ijoollee xiqqoo ta'een osoo hin taane hinaafummaa maal akkanatti nam'ee beekuu baaddus baay'ee obboleettii kiyyatti hinaafa. Osuma kanaan jiru abbaan manaa ishee anis wanta inni gochuu hin mallee gochuu eegale. Innis baay'ee na jibbuu fi baay'ee akka waa xireeffatan yookaas du'aa wayii arganii xireeffataniitti yookaas akka gataa wayiitti na xireeffachuu eegale. Inumaa yeroo garaanii kushinaa ufuu akka wayiitti na xireeffatee finyaan qabatee kushinaa sana keessaa baha. Sababiin isaa haala kiyyaa narratti arge. Anis bakka inni jirutti isa qaqqabuu uffata isaa miicuu wanta inni barbaadu yeroo inni dhufu luka isaa irraa dhiquu wanta haati manaa abbaa manaatti agarsiisuu dandeessu tokko itti agarsiisuu eegale. Obboleettiin kiyya doktoriin haga ulfi kee ji'a 7 fixutti asiif achi hin socho'iin calluma jedhii ciisi waan jedheefi isheenis daa'imni ishee akka garaa keessatti hin miidhamne eeggitii daa'ima sanaaf jecha asiif achi hin sochootu. Ani garuu abbaan manaa ishee yeroo inni magaala deemu waliin deemaa yeroo inni manatti galu siqaayii isa gashuu eegale. Innis guyyaa tokko afaanumaa baafatee obboleettii keetti sii himamoo narraa deebitaa yaa dubartii shayxaana nanaa jechuun natti dubbate. Anis baay'ee takka itti aaree akkamitti akkas naan jettaa yoo ati na diddee na
gudeede jedheen amma sitti iyyee obboleettii kiyya faana akka adda baatan isin godhaa jedhe. Innis osoo atin iyyiin dura obboleettii keetti si himuu wayyaa jechuun dhugumatti dhaqee obboleettii kiyyatti obboleettii kee mana kanaa baasii dhiira biraa waliin ishee argee jechuun faallaa galagashee isheetti hime. Isheenis ofitti na waamtee ati ganaa waan baay'ee si eeggata dhuguma akka inni jedhu dhiira waliin deemta yoo ta'e kaayyoon kee karaatti hafa. Ani akkuma na beektu heeruma didaa ture umarratti galata rabbii abbaa manaa akkas na kabajuu argadhe. Atis na caalaa kabajamuu fi abbaa manaa gaarii argachuu dandeessa jettee na gorsite. Anis gorsa ishee kana otuma tuffadhuu otuma jibbuu osuma natti hadhaa'uu taa'ee gorsa ishee dhaggeeffadhe. Haa ta'u malee gorsi isheen na gorsitu summii wayii natti fakkaata. Osuma kanaan jirru abbaa manaa ishee ammas itti deebi'ee siqaayisaa fi isa gashuu isa dararuu eegale. Innis dhugaa dubbachuu fi obboleettii kee manaa baasamoo ani siif bahaa ammallee deebitee nama bakkee osoo hin taane anaanis waa na gaafachuu jirti jechuun haadha manaa isaatti dubbate. Obboleettiin keeyyees yaa rabbii dhugumatti ati abbaa manaa kiyya waan akkanaa gaafatte moo jechuun na gaafatte. Anis abbaan manaa kee baalageedhaa halkan bakka ani rafutti dhufee waan hin taane na gaafataa jechuun akka isaan adda bahan isheetti hime. Isheenis dhugumatti abbaan manaa kiyyaa narratti obboleettii kiyya akkana godhamoo jechuun baay'ee takarifattee kan dur ol kaatee hin beekne ol kaatee abbaa manaa ishee huutee qabdee akkamitti obboleettii kiyya waan akkasii gaafattaa jechuun isa gaafatte. Innis rabbiin kiyya na argu isheetu kana hundaa na gaafachaa ture malee ana mitii jechuun isheetti hime. Abbaan manaa ishee nama barate waan ta'eef wanti isa jala darbu waan takkallee hin jiru. Yeroo hundumaa gaaffii ani isa gaafuu fi waan ani isaan jiru hunda sagalee kiyya rikoordii godhachaa tureera. Ani kana hundaayyuu hin beeku. Innis guyyaa tokko saalonii keessatti lamaan keenya waamee haadha manaa kiyya ati garaatti baatta waan ta'eef waan hin taane si dhaggeeffachiisuu fi si agarsiisuu hin barbaadu. Garuu obboleettiin kee maal akkanaa jechaa turte dhaggeeffadhu jechuun tokko lamaan waan an jedhee isa kadhachaa ture innis ishee dhaggeeffachiise. Isheenis sagalee sana dhaggeeffachuun akkamittiin abbaa manaa kiyya waan akkasii gaafatte jechuun morma kiyya huutee na qabdee anaaf isa adda baasuuf immoo jechuun amma carqii kee fi feestaala kee yaa kadhattitti mana kiyyaa fuudhii bahii jechuun na ariite. Anis mana sana bahuu baadhus yaa obboleettii kiyyaa eessa dhaqaa jinni seexana na dogoggorsa jechuun ishee sossobe. Isheenis dhugaa dubbachuu fi dubartii baay'ee gara laafettii waan taateef naaf dhiistee akka ani mana sana keessa hojjedhus na taasiste. Osuma kanaan jirru ji'a 9 yookaas baatii 9 fi torbee 2 fittee guyyaan da'umsa ishee ga'ees nagumaan hiikamte. Haa ta'u malee guyyaa isheen hiikamte sana marqaa waan adda addaa shoorbaa waan hojjetamuu fi anis isheen deessee guyyaa 4 booda shoorbaa isheetti summii naqee ishee obaase. Isheenis battalumaan mucaa isheerraa guyyaa 4 osoo hin taa'in lubbuun ishee addunyaa kanarraa dabarte. Haa ta'u malee anis battalumaan abbaa manaa isheetti maal taatee akka isheen boqotte hin beeku. Anis hin beeku atis hin beektu jechuun isatti hime. Innis dhugaa dubbachuu fi waan kun akkamittiin hin beekamu jechuun gara mana hakiimii geessee yeroo ilaashisu yerooma sa'aatii muraasa dura summii akka dhugdee lubbuun ishee addunyaa kanarraa dabartes doktorri isatti hime. Innis baay'ee maraatee namni mana kana keessa jiru suma kan obboleettii kee galaafate suma jechuun deemee shugguxii bitatee mataatti nanaquuf na faana fiige. Anis dhugaa dubbachuu fi akka malee fiigee jalaa bahuu dadhabus takkaa dhahee luka kiyya kana keessa yeroo na dhahu anis battalumaan achitti kufe. Osuma kanaan jiru naannoon sun naannoo magaalaa waan ta'eef poolisiin battalumaan dhufee isa narraa qabee hidhe. Anis wal'aansaaf mana hakiimii ciisee booda obboleettii kiyyas owwaalanii haati kiyya mucaa ishee fudhattee galtee guddiftee anis miilli kiyya naa fayyee innis hidhaa yeroo ta'e xiqquma hidhanii akka inni badii hin qabaannee fi ani badii qabutti murteessanii anaanis shakkamtuu jedhanii yeroo na hiisisanii anis qoricha akka ani hin laannee fi himee ta'us shakkamtuu waan ta'eef yeroo muraasa booda mana hidhaatis gadi na lakkisan. Haa ta'u malee ammas isatti deebi'ee ani baay'ee isa waan jaaladhuu fi kootu wal fuunaa
haadha manaa kees kan ajjeese anuma baay'ee si jaaladha jechuun isa gaggaafadhe. Innis haga didus yeroo muraasa keessatti akka natti deebi'ee na jaalatu natti hime. Anis haa ta'u malee dhugumatti baay'ee takka gammade. Gadda obboleettii kiyyaa taa'uu miti kan ishee ajjeese iyyuu hedduun gammada. Qabeenya isheettis natu seene. Maatiin kiyyas hin beekani waan ta'eef ormi qabeenya intala keenyaatti dhufuurra haa fuudhuu maan rakkoo qabaree jechuun isaafis eeyyaman. Innis fuudhee manatti na galfatee sargii haga ta'e tokko godhannee wal fudhannee manatti galle. Anis baay'ee gammade. Akka obboleettii kiyyaa na kunuunsa jedhee kanan duran obboleettii kiyya jalaa ajjeesee haa ta'u malee har'a halkaniif guyyaa albee abidda keessa kaa'ee diimessee luka kiyya gidduu abiddaan gugubuu eegale. Anis haga ta'e wayii isa bira jiraadhee haga gubadhee reebbitiis kana kan hin jedhamne na dararuu eegale. An dhugaa dubbachuu fi nyaata isaatii guyyaa tokko harka koorraa nyaatus hin agarre. Innis deebisee ati kan haadha manaa koo na jalaa ajjeefte akkan haadha manaa si godhuufi anis kanuma si dararuuf malee waan takka sirraa hin barbaadu jechuun natti hima. Dhugaa dubbachuuf halkaniif guyyaa ergan siqaayii argee booda anis maatii kiyyatti osoo hin himin mana sana keessaa qabeenya hagataati wayii kan akka meeshaa gurgurachuun biyyaa bahe. Haa ta'u malee gara magaalaa Finfinnee keessaa naannoo baatii lamaa taa'es qarshii mana sanaa gurguree waan ofirraa qabuu fi gara biyya Arabaa akka deemus daldala wayii gaafe. Innis biyya Arabaatti akka deemuu danda'u natti hime. Anis biyya Arabaa kana dhufee guyyaa tokko maadaamiin kiyyaa mana natti cuftee akka albeetiin naqaltus natti himte. Anis mana sanaa badee bakka hin taane wayii na gahe. Ammas otuma siqaayii kiyya arguu dararuma kiyya keessa osuma taa'uu gara maatii kiyyaa daawwalee ani biyya Arabaa jira jechuun maatii kiyyatti hime. Isaanis maali yaa intala koo maaliif qabeenya obboleettii kee dhiiftee baate jechuu malee maaliif akka mana sanaa ba'ee namni beeku namni tokkollee hin jiru. Osuma kanaan jiru biyyuma kana keessatti mana Arabaatii badee gurbaa biyya isaa himuun barbaanne tokkotti heerume. Innis osuma waliin jiraachaa jirru mucaa ilmaa tokko walirraa arganne. Guyyaa ani mucaa argadhu guyyaa 2 yookaan 3 osoo hin buliin innis na jalaa badee silkii isaa bilookkii ofirraa na godhe. Anis ija kiyyatti nigaaba yookaas ijaaba ka jedhamu sana akkuma Arabaatti ija kiyyatti hidhee hadiiqa ka jedhamu keessa deemee taa'uu eegale. Sababiinsaa ani mucaa baadha waan ta'eef qarshii waa tokkollee ofirraa waan hin qabaanneef deemee hadiiqaa taa'ee namoonni ijoolleen Oromoo ta'anii namni tole qarshii 5 namni tole immoo qarshii 10 natti laachaa bakkuma sanallee bubbuluun eegale. Osuma kanaan jiru qabaan biyya kana keessatti waan hammaatee fi gara ijoollee wayii biyya isaanii himuu hin barbaanne isaan bira deemee dhaqee taa'e. Isaanis isaan keessaa intalli wayii tokko dhiirri halkaniif guyyaa yoo si waliin ciise qarshii siif kenna naan jechuun natti himte. Anis waanuma kana naaf wayya jechuun ijoolleen hoolotaa fi gaala eegdu guyyaatti natti wal furuu eegalte. Qarshii 50s 100s namni naaf kennu hin jira. Osuma kanaan jiru dhukkubbiin gadameessaas natti dhagahamuu eegallaan waan kanas dhiisee duubatti deebi'ee karaatti bahee kadhachuuf biyya namaa kana keessatti kadhaa waan hin jirree fi waan godhu wallaalee mucayyoo mana kireeffattee biyya kana keessa gaa'ila cimaa yookaas gaa'ila bareedaa jiraattu tokko bira jiraachaan jira. Haa ta'u malee har'allee ani garatti deebi'aa hin qabu. Maatii kiyyatti daawwaluu fi maatiin kiyya akkamitti akkan obboleettii kiyya ajjeese beeku waan ta'eef erga nasufee waan baraniif kanaa booda isaanittis daawwalee maatii qaba jedhees waa tokko isaanitti himachuu hin barbaadu. Garatti deebuu wallaalee gaafii hagabuu bulaa gaafii waa tokko nyaachaa gaafa namni naa kenne nyaadha gaafa namni na rukate immoo akkasumatti bulaa mucaa kiyya waliin rakkachaa jira. Ani obboleettiin keessan yeroo hedduu viidiyoo mucayyoo kanaa waan dhaggeeffadhuu fi akka
hiriyoota keenya biraan akka isheen naaf geessuuf dhaamsa kana ergadhe. Isin namoonni seenaa kiyya dhaggeeffattanii gara kamitti akkan deebi'u wallaaleen guyyaanis halkanis guyyaa natti ta'ee dukkana cillimii keessan jiraachaa jira. An dhugaa dubbachuu fi kallattii yoo arge of ajjeesuu malee isa namni gara biyyaa galu ani qarshii maal qabaan gara biyyaa gala jedhee abdii kutadhee jahaan jiraachaa jira. Dhaamsi kiyyaa namoota qabeenya yookaas jaalalleewwan lamaan argitanii lubbuu baastan abbaan manaa ishumaaf gaarii malee ati ishee balleessiteef waa tokko siif hin godhuun dhaamsa kiyya. Akkan badii qabu yookaas akkasiin na arrabsitanii homaa tokkollee shakkii hin qabu. Haa ta'u malee maal akkan gochuu qabu yaada keessan naaf qoodaa jetti obboleettiin keenya. Dhugaa dubbachuuf seenaan ishee seenaa baay'ee garaa nama nyaatu ta'us yeroo tokko ilmi namaa kun qabeenyaaf jecha waa hedduu nama godha. Haadha ofiillee qabeenya akkas gochisiisa. Haadha ogee miti alagaa yoo akkas gochuu waan gaarii miti. Fakkeenyaaf abbaan manaa tokkoof yoo gaarii ta'e tokko siif gaarii ta'uu dhiisuu mala. Ishuma sanaaf gaarii ta'e malee siif gaarii ta'uu dhiisuu mala. Maaliif ishee irratti onneensa waan banameef ishuma jaallata malee kan biraa fuudhee yookaas immoo anaanis fuudhee akkasuma jaallatattanii lubbuu namaa balleessuun faayidaa takka hin qabu. Keessaafuu lubbuu obboleettii ofii. Maaliif jireenya obboleettiin kee biyya namaa keessatti gubattee manuma sanayyuu ijaarattee rabbiin immoo abbaa manaa gaarii itti qabee abbaan manaa ishee qabeenya ishee kana walitti qabee fi ati immoo aqxee obboleettii kee summii nyaachiftee kanaayyuu isheen deessee baatiima tokkollee otoo hin gahiin guyyaa 3-4tti shoorbaa waliin obaastee wanti kun dhugaa dubbachuuf qabeenyi hin dhufa hin darba. Abbaan manaallee akkuma isheef rabbiin gaarii qoodee siifillee gaarii qooduu hin mala. Maaliif ka ishee carraa ishee kana itti qabee sittillee carraan kee kana caalu sitti qabuu danda'a ture. Ati garuu waan umurii kee guutuu gubattu goote maaliif boqonnaa hin argattu. Ati ammasoo jireenya godhadha jettee heerumteellee jireenya hin argattu. Maaliif annoo ekeraan obboleettii kee aga du'aa dullumaatti si biraa hin hafu. Maaliif obboleettii ofii akkana gochuu jechuun obboleettii kee jechuun haadha kee lammaffaati. Yoo rakkatte isheerraa rakkina baata, yoo eebotte isheerraa eebuu baata. Kanaaf obboleettii kee irratti ati badii guddaa hojjettees jechuu barbaada. Kan immoo lubbuu kiyya biyya kanatti balleessuu barbaada. Maal godhaa? Akkamitti biyya galaa? Yoo biyya galillee eessatti galaa? Maatiin kiyya agahanii jiranii ishee beeku kan jette. Durumaan addunyaa kanarratti namni gaariin akkan bara kan hin beekna. Ta'us immoo ati osoo halagaa ta'eyyuu obboleettii kee miti halagaa osoo ta'e waan kun badaadha jechuu barbaada. Maal naaf maltuu ka jetteef hordoftoonni kiyya koomentii jalatti siifaa qoodanii ani akka yaada kiyyaatti waan sii qoodu hin qabu. Maaliif inumaa hin jiru baqa waanuma sii qoodutu hin jiru. Kanaaf dogoggora kee rabbiin siif haa dhiisu. Maaliif ilmi namaa kamuu hin dogoggora. Garuu kun dogoggora daangaa darbee hinaaffaa daangaa darbee obboleettii ifiirratti hagana hinaafuu jechuun waan daangaa darbe jechuudha. Kanaafuu obboleettii kee rabbi warra jannataa rahmata haa godhuufi. Maaliif akka malee lubbuu ishee balleessite inaaffaaf jettee lubbuu ishee addunyaa kanarraa balleessite akka isheen ijoolleen guddifanne goote yeroo maleellee akka isheen qabeenya ishee biyya arabaatti dafqitellee akka isheen ittiin jiraannellee situ addaan kute waan ta'eef obboleettii kee lubbuun darbuu situ sababii ta'e waan ta'eef ammallee lubbuu ishee harka kee waan jiruufi ani boqonnaa argatta jedhee hin yaadu. Maaliif namni lubbuun nama harkarra jiru yoomillee boqonnaa hin argatu, hin cinqama, nyaata dhugellee nagaa hin argatu. Rabbiin dhiifama siif haa godhu.